ABO jechuun ka Shaabiyaanuu irraa waywaattee ofirraa baafte biyya isii keessa. Shaabiyaan umman Eeltiraan jechuudha. Isaayyaas Aforqii. Aboo biyya isaanii reefkaan balleessanii. Waraabessi Eeltiraa nama nyaatuu bare. Hawaasni naannoo sanii irraa rakkatee kana seenu wallaale. Aboo rabbii keessan sodaadhaa bara Oromoo. Wal ajjeeftellee bara wal awwaaluun hin jirtu. Bara wal ajjeeftee wal gatti dirretti. Innaayee waan tuffi innaayee isaan wal tuffatan wal ajjee qawwee kilaashin illee wal hin ajjeesan zangii wal ajjeesaniiti kanaa eenyutu lafa haadha jedhanii gatanii jechuudha. Tokko tokko immoo boolla itti seentu itti duutu qotadhu jedhaniiti boolla qochisiisanii boolla inni qoterra dhaabanii ajjeesan rashanan. Kana kana rashanan immoo waraana wali qabaniiti mee eenyu ayyaan laallattuu gantuu kana kan rashanu mee eenyu goonni jedhan kilaasha kana nyaachisanii akka ol qabanii. Waraanuma kana keessaa bara waraanuma girrrr jee anaa ajjeesa anaa ajjeesa jee qawwee irratti wal saaman. Barri saahibuma isaa ka wajjiin waggaa dheeraa rakkataa turan. Saahibuma isaa ka wajjiin wabo taana jedhanii Jibuuti irraan karaa dheeraa deemanii Eertiraa seenan. Kan Somaaliyaa irraa Eertiraa seenan. Kan Yemen irraa Eertiraa seenan. Kanaatitu hoggaa achi dhufu walii garagale wal ajjeesuu irratti wal saama qawwee irra wal saamanii jechuudha. Akkana wal fixanii wal fixanii wal fixanii akka lakkoofsa faranjiitti 2006tti wal fixuu eegalan. Hanga bara 2011 wal fixan wal xuruuran. Booda Shaabiyaan jidduu mangidummaa jidduu seentee mee isin warri wal loltan kuni ABO kopha kophatti baafadhaa tolfadhaa hoo fedhinnaa ta'e isinirraa ta'e ni baafanna ABO achi bee maal galchuutis ABO jijjiiramaa tokko tolfate. ABO tokko ABO warra Arsii qofa baafatee ABO warra Arsii san qofaan ABO jijjiiramaa moggaafate maqaa. Ka warra Walaggaa kunis achi baheeti ABO shanii moggaafate. Shaniin amma gaafa san moggaafatte. Ammaas wal fixuun wal ajjeesuun daranuu itti jabaateewu. Inni ABO warra Wallaggaa kuni ABO warra micciiramaa deeggarta jee nama kana fixa. Jalqaba warra Arsii fixuutti gattaa'e warri Wallaggaa kun. Warri Arsii kana ni ati Arsii taanaan duute kala. Yeroo duutu of hin agartu. ABO warra Birgaadeer Kamaal Galchuutiin hoogganamu kunis warra Wallaggaa fixe lafarraa fuudhe. Ni fixe. Kun inumaa warruma Arsillee numa fixa warra deeggaraa warra sanii yoo taate. Kanneen namallee ajjeesanii nama awwaaluun beekan dirumarra si gatan. Reefka isaan gatan kana jeedaloo fi waraabessi ni nyaata. Amma hawaasni naannoo sanii lafee kana fuudheetuma awwaala. Saawoo jedhanii jira hawaasni naannoo sanii. Affaarii hawaasa lamaa jira lafa daangaa Saawootii fi daangaa Affaar jidduu waan qubanneef asiinis Saawoonis asiinis Affaariitu jira. Amma hawaasni naannoo sanii rafe lafee Oromoo kana awwaalanii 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 boodarra dhaqanii mootummaan Eertiraa kan naannoo san bulchitu ofirraa gabaafatanii jechuudha. Oromoon akka wal ajjeeftee wal gatti reefka Oromoo jeedalloo fi waraabessi nyaatee bare boru jeedalloon ilmaan nu jalaa nyaatti Oromoo asirraa kaasi jedhani. Akkana wal fixanii wal fixanii wal fixanii wal fixanii wal fixanii boodarra boodarra Shaabiyaan akkasitti Kamaal Galchuu kana ofirraa ariite achi keessa. Kanaatu nama baay'ee irra fixe. ABO isaa san balleessite Shaabiyaan. Caccabsitee balleessitee warra akkasitti nama hidhe san kaan hiitee boodarra Kamaal Galchuu ni ariite ABO tokko deebisanii kan lama ture. Duraan ABOn tokko ture deebi'ee lama tahee xiqqoo turee turee hanga bara waggaa 4 booda ammaasiin tokkotti deebi'e xumura bara 2012 kana gaafa Mallas du'e. Booda Shaabiyaan wardiyaa nuu baate ifuma akka waliin finne achi keessatti. Shaabiyaa walirraa nu eega. Walirraa nu eega. Seenaa kana himuu kiyyaaf na ga'u rabbi kiyya guddaa ni galatoomfadha. Jabaadha.